tokkummaa fi waloomina Itoophiyaatiin naannoo giddu galeessa Itoophiyaa magaalaa Hoosaa'inaaf miidhagina addaa kan goonfachiise ayyaanni saboota sablammootaa fi ummatoota Itoophiyaa marsaan 20ffaan karaa dammaqina qabuun kabajameera. Sirna kabaja ayyaana saboota sablammootaa fi ummatoota Itoophiyaa marsaa 20ffaa Itoophiyaanota waliin qooddachuu fi naannoo giddu galeessaa Itoophiyaa magaalaa Hoosaa'inaatti kan argaman Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahimad Itoophiyaa fi Itoophiyaanummaan dhiigaa fi dafqa sabdaneessummaan ijaaramee ogummaa sabdaneessummaatiin fuulduratti ce'uudha jedhan. ኢትዮጵያ በህብር ቀለም የሚሳል በህብር ባህል የሚኖር Itoophiyummaan miidhagina sabdanneessummaatiin kan ibsamu, aadaa sabdanneessummaatiin kan ittiin jiraatan, afaan sabdanneessummaatiin kan dubbatamu, dhiigaa fi dafqa sabdanneessummaatiin ijaaramee kan ce'u, walumaa galatti Itoophiyummaa fi Itoophiyaan kaleessa kan turan, har'aas kan jiraatan, boruus cimanii kan itti fufan ta'uu har'a ummata goota Hadiyyaa fi Itoophiyaanota maraaf irra deebiidhaan ibsuun barbaada. ዛሬ ለጀግናው የሀዲያ ህዝብና ለመላው የኢትዮጵያ ህዝብ መግለጽ እወዳለሁ። Seenaa aadaa fi duudhaan saboota sablammootaa fi ummatoota Itoophiyaa garaagarummaa keessatti mul'atu miidhagina waloo Itoophiyaanota maraati jedhan Dr. Abiy Ahimad ergaa isaaniitiin. የአፋር ዳጉ ለዳውሮ ኩራቱ የሲዳማው ጨምበላላ ለአማራው ሐሴቱ Aadaan daaguu Affaar daawuroon kan ittiin boonu, Cambalaalaan Sidaamaa, Amaaraa fi naatoo addaa, gadaan Oromoo Harariidhaaf qananii, Siidaan Aksum Hadiyyaadhaaf seenaa isaa, gamoon Jogol Beenishaangulii fi Hambaasaa, Masraan Faasil Hadiyyaadhaaf qabeenya isaa, dhaantoon Somaalee Gaamoodhaa fi aadaa isaa, kitfoon Guraagee dhama Itoophiyaanota maraa kan tokko keenya isa kaaniif ammoo miidhaginaa fi kabajaa ta'uun duudhaa Itoophiyaan ittiin beekamtuudha. Biyya duudhaan akkanaa keessatti argamutti tokko ol tokko immoo gaditti otoo waliin ilaalin waltumsuudhaan yaada ida'amuutiin Itoophiyaa badhaatee dhalootaaf akka dhaalchisnu አደራ ጀቹን በርባዳ የበለጸገች ኢትዮጵያን ለልጆቻችን እንድናሻገር አደራ ልላችሁ ወዳለሁ። Dr. Abiy Ahimad bilisummaa fi birmadummaa biyyaalessaa abboota darbanirraa asgee akka itti fufu taasisuu keessatti dhaloonni ammaa itti gaafatamummaa guddaa qabaa jedhan. በአባቶቻችን ደም የወረስነውን ነጻነት በብልጽግና ማጽናት ከዚህ ትውልድ የሚጠበቅ bilisummaa dhiiga abboota keenyaatiin dhaalle badhaadhinaan lafa qabsiisuun dirqama dhaloota kanarra jiruudha. Dhaloonni kuni rakkoo Itoophiyaan qabdu qofa osoo hin taane humna qabduus millachuu qaba. Dhugaan haalamuu hin qabne Itoophiyaan ammatti rakkoo baay'ee qabdi. Kanaan gamatti qabeenya kuufamaarraa fayyadamuu qabnu hedduus qabaachuu ishee hubachuu qabna. Dhaloonni kuni Itoophiyaarraa fudhachuu qofa osoo hin taane Itoophiyaadhaaf kennuu baruu qaba. Tokkummaan sabdaneessummaa keessatti akka warqeetti ifu badhaadhina biyyaa dhugoomsuuf qooda olaanaa qabaa kan jedhan Dr. Abiy Ahimad Itoophiyaanonni daangaa hanga daangaatti warraaqsa biyya badhaate ijaaruuf taasifamu keessatti hirmaannaa olaanaa taasisuu akka qabanis dhaamaniiru. የኢትዮጵያ ብልጽግና የኢትዮጵያ ሙሉነት የሚጓደለው ኢትዮጵያውያን በህብረት በትጋት መስራት ካልቻሉ ብቻ ነው። badhaadhinni Itoophiyaa hanquu kan ta'u Itoophiyaanonni tokkummaa fi kutannoodhaan yoo waloon hojjechuu dhabaniidha. Kana hubanne nuti Itoophiyaanonni aadaa sabdanneessummaa cimsaa seeneffama waloo fi hunda hammachuun ijaarsa biyyaa fi mootummaa biyyoolessaa itti fufsiisuun badhaadhina hunda galeessa mirkaneessuu qabna. ዛሬ የተሰጠን ታላቅ የእድል ቀን ነውና እንድንጠቀምበት አደራ ልላችሁ እወዳለሁ። Duudhaalee wal kabajuu, wal tumsuu fi waloon dhaabachuu gabbifachuun danoomina Itoophiyaan qabdu faayidaa biyyaalessaa kabachiisuuf fayyadamuun dhimma murteessaa ta'uu Dr. Abiy Ahimad dubbataniiru. ለመላው ኢትዮጵያውያን ወገኖቼ አንድ ክር ደካማ ነው፣ ብዙ ክር ግን የማይበጠስ ገመድ ነው። Lammiilee Itoophiyaa maraa fi ergaan qabu fo'aan qalloon tokko kophaatti laafaadha. Yoo walitti dhufee ida'ame immoo wadaroo cimaa hin cinne ta'a. Yoo danoomnuu fi walitti dhufnee fo'amne wadaroo cimaa addaan hin cinne taana waan ta'eef waltumsuu fi wal kabajuu aadaa taasifachuun faayidaa biyyoolessaa kabachiisuun itti gaafatamummaa hunda keenyaa ta'uu qabaan jedhama. Ormi mul'ata Itoophiyaa gufachiisuudhaaf yeroo ka'u nuti Itoophiyaanonni kiyyoo orminuuf diriirse keessatti kan kufne of eeggachaa qalbii ofiitti deebine wal mariitti amanuudhaan nageenya keenya mirkaneessuuf waloon hojjechuu qabna.
chilele, dansho, bajo.